Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Ameen. Jalatamtootaaf kabajamtoota maatii Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyoos baay'isee kan isin jaallatu, biyya alaaf biyya keessa teessanii sagalee kana dhagahaa akka jirtan, abboonni akkasumas haadholiin, dargaggoonni, amantoonni duuka buutonni mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa hundumti keessan bakka jirtanitti nageenyiif araarri Waaqayyoo bakka jirtan isiniif baay'atu. Akkam jirtu, akkam yoona kana geessan. Waaqayyoof galanni haa ta'u, sa'aatii kana qulqulleessee eebbisee kan nuuf laateef, maqaan gooftaa keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kan galatoomee haa ta'u, kabajamtuuf toltuu kan taate haadhi keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam, haadhi wareegamtootaa, maqaan ishee kan eebbifame haa ta'u. Mallattoo bara dhumichaa maali? Wangeela Maatoos boqonnaa 24 lakkoofsa 3 akka fedhaaf akka eeyyama Waaqayyootti guyyaa har'aa kanaa bu'uura godhachuudhaan Wangeela Maatoos boqonnaa 24 irra kan jiru qabxiiwwan guyyaa Gaara Ejersaa irratti dubbataman waliin ilaallaa. Akkuma beekamu torbee shanaffaan manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa sooma guddaa keessatti kabajju Gaara Ejersaa yookaan Dabra Zayit jedhamuudhaan ni beekama. Torbee kana keessatti Waaqayyo Gooftaan dhufaatiin isaa torbee inni itti lallabamu waan ta'eef Gaara Ejersaa jechuudhaan manni kiristaanaa lallabdeetti. Jecha kana kan dubbate abbaa keenyaa fayyisaa keenya uumaa keenyaa Iyyasuus Kiristoosiin kan gaafatan duuka bu'oota gooftaa yoo ta'u, duuka bu'oonni gooftaa tabba ejersaa irratti barri dhufaatii kee yookaan barri dhumaa maalidha jechuudhaan gaafataniiru. Egaa kutaa kana keessatti akka fedhaa fi akka eeyyama Waaqayyootti Waaqayyo yoo nuuf eeyyame mallattoolee bara dhumaa eenyu akka ta'an waliin ilaaluudhaaf ni yaalla. Akka barsiisa mana kiristaanaa keenyaatti manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa torbee kana torbee Dabra Zayit yookaan torbee dhufaatiin gooftaa itti lallabamu jettee waan lallabduuf torbee kanatti dhufaatii isaa yaadachaa mana kiristaanaa keessatti kasoominaan gad of qabuudhaan dammaquudhaan torbee nuti itti Waaqayyoon waaqessinudha. Wangeela Maatoos boqonnaa 24 lakkoofsa 3 gaafa dubbistanii gooftaanis tulluu ejersaa irra taa'ee osoo jiruu duuka bu'oonnis gara isaatti dhufanii mee nutti himee dhufaatiin kee akkasumas barri dhumaa kun mallattoon isaa maalidha jechuudhaan gaafatan. Egaa obbolootni abboonni hundumti keessan jecha kana dhagahaa kan jirtan mallattoon dhufaatiin isaa baay'ee yoo nama sodaachisayyuu gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos jaalala isaatiin gara isaatti of nu waamuuf jecha mallattoowwan gurguddoo 14 akkasumas fakkeenyota gurguddoo 5 akkasumas ergaalee gurguddoo 7 barattoota isaa barsiiseera. Kana keessatti akka fedhaa fi akka eeyyama Waaqayyootti mallattoowwan gurguddoo 14 eenyufaa akka ta'an gabaabsinee too ilaaluudhaaf ni yaalla. Egaa mallattooleen kun baay'ee yoo ta'an isaan keessaa yeroo kanatti kiristaanonni beekuu kan qaban, dammaquus kan qaban, hubachuus kan qaban mata duree godhachuudhaan ni ilaalla. Mallattoowwan dhufaatii gooftaa nutti himan keessaa baay'ooliin isaanii inni tokkoffaa fi inni jalqabaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos of eeggadhaa nuun jedha. Of eeggadhaa. Eenyu illee akka isin dogoggorsine namoonni baay'een maqaa kootiin ni dhufu Kiristoos sobdonni ni ka'u akka isaan isin dogoggorsineef of eeggadhaa ittiin jedhe. Egaa kun mallattoo isa jalqabaati ijoollee Waaqayyoo. Mataa mana kiristaanaa keenyaa kan ta'e jireenya keenya kan ta'e isaan kan baanu isaan kan gallu Kiristoos Iyyasuus inni sobaa yoo dhufe isa dhugaa irraati adda nu baasa waan ta'eef jalqaba irratti Kiristoos sobaa akka dhufu Kiristoos Iyyasuus mataa isaatiin nutti hime. Har'a Kiristoos sobaa addunyaa kana irratti baay'atee jira ijoollee Waaqayyoo. Addunyaan kun sobaan guutamtee jirti. Lallaba sobaa lallabuudhaan, lallaba dhugaa irraatii fagaate lallabuudhaan namoonni baay'een Kiristoos sobaa qabatanii jiru. Lammaffaa Qorontos boqonnaa 10 lakkoofsa 4 gaafa dubbistanii akkas nuun jedha. Kiristoos isa biraa irraatii of eeggadhaa. Iyyasuus isa biraa irraatii of eeggadhaa. Iyyasuus sobaa ni jira. Akkasumas qulqullicha Yohaannis tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 10 kaasanii gaafa dubbistanii hafuura hundumaayyuu qoradhaa isa dhugaas faana bu'aa barsiisa sirrii ilaalaa nuun jedha. Kanaafuu Kiristoos sobaa ni ka'a. Har'a Kiristoos sobaa ka'ee jira. Namoonni baay'een of waaqessuudhaaf yeroo isaan itti baay'atan bara dhumaa kana keessa of eeggannoo guddaa gochuu akka qabnu mataa isaatiin gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos nutti himeera. Wangeela Maatoos boqonnaa 24 lakkoofsa 4 hanga 5 gaafa dubbistan Kiristoos sobaan ni ka'a. Namoonni baay'een godoo adda addaa ijaaru. Gajjallaa kanatti godoo ni ijaaru. Asirraanis godoo ni ijaaru. Kottaa Iyyasuus as jira isiniin jedhu. Isin garuu mana keessan keessaa hin bahinaa nuun jedha. Namoonni baay'een har'a mana kana keessaatti bahanii sokkaniiru. Namoonni baay'een karaa dhugaa kana gadhiisanii gara godoo isheen taanetti gara godoo badiisaatti adeemaniiru. Kiristoos iddoo tokkitti jira. Innis mana amantaa duuka bu'oonni hundeessan. Kan Kiristoos Iyyasuus dhiiga isaatiin hundeesse as keessa qofa jira. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos. Ijoollee Waaqayyoo. Nuti har'a mana kana keessa jirra. Namoonni baay'een garuu mana kana keessaa bahaniiru.
mana kana keessaa bahanii fagaatanii sokkaniiru. Waaqayyo gara kanatti isaan deebisu. Yoo Waaqayyo isaan hin deebisne eenyuyyuu taanaan deebisuu hin danda'u waan ta'eef. Egaa namoonni Kiristoos sobaa kana hordofan mallattoo fi dinqii raajiiwwan adda addaa ilaaluudhaaf Kiristoos sobaa faana bu'u. Kiristoos sobaa raajii sobaa hojjeta. Raajiitti namanina. Namni raajiitti amanu, namni ajaa'iba adda addaatti amanu inni Waaqayyoon hin qabu. Amantiin laphee isaa keessa hin jiru. Har'a namoonni baay'een Kiristoos sobaa ta'anii karaa hin taane namoota ari'aa jiran. Ijoollee Waaqayyo akkamittiin of eeggannoo gochuu dandeenya Kiristoos sobaarraati? Tokkoffaan kitaaba qulqulluu sirriin dubbisuu qabna. Kiristoos isa dhugaa kitaaba qulqulluu keessaati argan. Kitaaba qulqulluu manni kiristaanaa nuuf laatte keessaa Kiristoos isa dhugaa argachuu dandeenya. Kanaan alatti Kiristoos sobaa ka'ee jira addunyaa irratti. Godoowwan adda addaa ijaaramanii jiru. Godoowwan adda addaa keessa Kiristoos adda addaa hin jiru. Kiristoos tokkodha. Kiristoos ni ramu. Dubroo Maariyaam qulqulleettii irraati kan dhalate inni tokkicha ilma Waaqayyooti. Kabiraa hafuura qoruu qabna. Hafuura dhageenyu qofa amanuu hin qabnu. Barsiisa dhageenya qofa hunda fudhachuu hin qabnu. Tokkoffaa Yohaannis 4:1 kaasanii gaafa dubbistan hafuura hundumaa qoraa nuun jedha. Hafuura hundumaa qoruu qabna ijoollee Waaqayyo. Hafuurri hundumtuu dhugaa miti. Har'a addunyaan hafuura hin taane nutti baafachaa jirti. Hafuurri kun eessaa dhufe? Maddi isaa eessadha? Kiristoos gaafa samiitti ol ba'e illee hafuura qulqulluun abbaa irraa isiniif erga jedhe. Hafuurri qulqulluun abbaa irraa dhufe suni gara duuka bootaa dhufee kennaa adda addaa gaafa isaaniif kennu ni argina. Nuunis kennaan Waaqayyoo kan irratti baay'atuuf hafuura qorreetu beekuu qabna. Kiristoos sobaarraati fagaachuu qabna. Inni biroon immoo dubbii isaa barsiisa Kiristoosin beekuu qabna. Kiristoos inni dhugaan mana qulqullummaa keessa jira. Inni dhugumaan waaqeffamaa jiraata. Inni dhugumaan dhugaa wajjin walii gala dhugaadha waan ta'eef sobarraatii fagoodha. Addunyaa kanaa wajjin waliin galu Kiristoos dhugaa. Kanaafuu dammaquu qabna Kiristoos sobaarraa fagaachuudhaaf. Yeroo hunda kadhannaadhaan yeroo hunda gara isaatti bahuudhaan dammaquu qabna. Qulqulluu Yohaannis inni afaan warqee akkas nuun jedha. Seexanni Kiristoosin fakkaatee dhufuu danda'a. Amantii keessan akka hin diigneef of eeggadhaa nuun jedha. Seexanni si'a 7 ergamaa Waaqayyoo fakkaatee dhufuu danda'a. Kiristoosin fakkaatee dhufuu danda'a. Of eeggadhaa. Hanga dhumaatti dhaabbadhaa nuun jedha. Kanaafuu abboonni keenya haala kanaan Kiristoos dhugaa nu barsiisu. Inni biroon mallattoo lammaffaan lollii fi oduun lolaa bakka adda addaatti ni ka'a nuun jedha. Wangeela Maatewos 24:6. Lolli addunyaa irratti baachaa jira har'a. Lolli bakka inni itti dhibe hin jiru. Magaalaatti, baadiyyaatti, biyya keessatti, biyya alaa irratti, mootiin mootii irratti, uummanni uummata irratti, obbolaaf obbolaan walirratti ka'anii addunyaan kun oduu waraanaatiin guutamtee jira. Gurri namaa nagaa dhabee jira har'a. Waaqayyo nagaa nuuf kennee osoo jiru addunyaan garuu nagaa dhabdee jirti har'a. Kiristoos Yesuus ani nagaan isiniif kennaa jedhe. Nagaan isiniif kennu addunyaan kan isiniif laattuun alattidha. Ani Waaqa nagaati. Ani abbaa nagaati nuun jedhe. Isaayyaas 9:6 gubbaarratti. Hangafa nageenyaa kan ta'e akka dhalatu nutti himamee jira. Eeyyee namni hangafa nageenyaa kana qabate nagaa argata. Har'a addunyaan hangafa nageenyaa kana nageenya kana laphee ishee keessaa balleessiteetti waan ta'eef abbaa nagaa kana of keessaa baasteetti waan ta'eef nagaa qabaachaa hin jirtu. Ganiinsatti fiigaa jirti waan ta'eef Luusiferiin waaqessaa waan jirtuuf abbaa nagaa waan ganteef abbaa jeequmsaa kan ta'e daabiloosiin waan ofirratti moosisteef addunyaan nagaa argachaa hin jirtu ijoollee Waaqayyoo. Kanaafuu nagaa barbaadu yoo taatan hangafa nagaa kan ta'e Kiristoosin laphee keessan keessatti immoo isaa. Kanaaf har'a nageenyi dhabamee kan jiru waan Kiristoos irraa fagaanne. Kiristoos immoo laphee keenya keessa kan bulu yoo foonii fi dhiiga isaa nyaanne qofadha. Yoo gara isaatti dhufne qofadha. Waraanni biyyoota adda addaa ta'aa jirar. Oduu waraana dhagaa jirar. Obboleenni keenya bahanii galaa hin jiran har'a. Maaliif isinitti fakkaata? Kiristoosin irraanfanne. Ajaja Waaqayyoo irraati fagaanne. Yeroo hundumaa fagootti ilaalaa jirra. Fooniif dhiiga isaa tuffachaa jirra. Dubbii isaa tuffachaa jirra. Sagalee isaarra hojjennee cubboo jechaa oolla. Laphee keenya keessatti kan mo'aa jiru waa'ee addunyaa kanaadha malee waa'ee Waaqayyoo miti. Akkamittiin nagaa arganna? Dubartiin waan lama yaaddu gabaa hin baatu jedha abboonni keenya. Dubartiin tokko waan lama yaadde taanaan gabaa bahuu hin dandeessu ijoollee Waaqayyoo. Kanaafuu jiraachuu fi du'uun wal faana hin deemu. Addunyaa kana yaaduun du'uudha. Waa'ee Waaqayyoo yaaduun jiraachuudha. Nu lamaan isaa wal faana jiraachaa jirra. Kun immoo hin danda'amu. Kanaafuu lolii irraati fagaachuu qabna. Kan biraanii sadaffaan beeladha. Beelli addunyaa kanatti ni ta'a. Har'a namni hin beelofne jira. Namoonni baay'een beelaan dhumaan jiranii har'a. Namoonni baay'een wanta nyaatan dhabanii agabuu bulaan jiranii. Ijoollee Waaqayyoo kun addunyaan dhufuudhaaf darbuudhaaf mallattoowwan adda addaati. Buddeen isa guyyaa qofa yaadina. Sagalee Waaqayyoo beelaa hin jiru. Dubbii isaa beelaa hin jiru. Dubbiin isaa osoo nutti dubbatamaa jiru. Sagalee Waaqayyoo beelaa hin jiru har'aaniifis. Namoonni baay'een har'a dubbii sagalee Waaqayyoo beelaa jiru. Mana isaanii keessa sagalee Waaqayyoo osoo lallabamaa jiru. Gara miidiyaa adda addaa osoo itti darbaa jiru. Osoo itti dubbatamaa jiru lapheen isaanii garuu beela'eera. Ni nyaattu garuu hin quuftan jedha kitaabni. Ni dhugdu garuu dheebuu hin baatani. Ni dhaggeeffattu garuu hin qalbeeffattan jedha.
Sababiin isaa lapheen keessan maal ta'eera? Lapheen keessan duudeera waan ta'eef nuun jedha. Waaqa laphee keenya nuuf haa banu. Ijoollee Waaqayyo beelli nurraa fagaachuu maal gochuu qabna? Gara Kiristoositti dhiyaachuu qabna. Kiristoosii gabaawwan 5 buddeena 5 fi qurxummii 2 sooreera. Anaaf isin waaqa akkasii qabna maaliif beelofna? Addunyaan maaliif beela'aa jirti har'a? Waaqayyo samii kana sooru irraati waan adda baateef warroonni beeloftan lubbuu keessaniifis foon keessaniifis warroonni beeloftan gara Waaqayyo isa hundumaa soorutti kottaa. Lubbuu keessanis ni quuftu. Foon keessanis ni quufti yeroo kana. Akkasumas golfaa fi dhibeen adda addaa addunyaatti ni baata. Eeyyeno har'a addunyaan dhibeedhaan kan guutamtedha. Dhibee foonii, dhibee lubbuu. Dhibeen foon keenyaa haganan jedhamu. Dhukkubni sukkaaraa, dhukkubni dhiibbaa dhiigaa, dhukkubni golfaa karaa adda addaatiin nurratti mo'aa jira. Maaliif isinitti fakkaata? Barichi bara dhumaadha. Dhukkuboonni baay'een immoo qoricha iyyuu hin qaban. Mana yaalaa deemnee kun qoricha hin qabu jedhamna. Koovidii yarattu waggaa darbe. Koovid yookaan dhukkuba vaayirasii koronaa vaayirasii kan jedhamu namoota baay'ee kan galaafate dhukkuba HIV/AIDS yeroonni kun qoricha hin qaban. Qorichi isaa maalidha yoo jenne gaabbii galu. Gara Waaqayyootti dhiyaachuudha. Namni gara Waaqayyootti dhiyaate jaroota kana jalaatti bahuu danda'a ijoollee Waaqayyoo. Sababiin isaa Waaqayyo gooftaan yoomiyyuu taanaan qoricha inni fayyisaadha waan ta'eef. Kanaafuu addunyaa keessatti har'a dhukkubni baay'achaa jira. Kuni mallattoo bara dhumaati. Ijoolleen daa'imni dhukkubsachaa jirti. Dargaggeessi dhukkubsachaa jira. Akkasumas warroonni gurguddoon dhukkubsachaa jiru. Maaliif isinitti fakkaata? Qoricha kan ta'e Kiristoosiin waan tuffataniif. Qoricha kan ta'e addunyaa kana kan fayyisu Iyyasuus Kiristoosiin waan tuffataniif dhukkubni addunyaa kana irratti baay'atee jiraarra. Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 11 gubbaarratti fayyisaa addunyaa kan ta'e Kiristoos Iyyasuus akka mul'ate nutti dubbata. Gammadaa addunyaa kana kan fayyisu Kiristoos isiniif dhalateera. Fayyisaa kana qabannee akkamitti dhukkubsanna ijoollee Waaqayyoo. Kanaafuu gara isaatti haa deebinu. Inni biroon kirkirri lafaa addunyaa hundatti ta'a. Addunyaan har'a kirkiraa jirti. Maaliif yoo jenne dhufaatiin isaa nutti dhiyaataa waan jiruufidha. Yoo kana naannoo Finfinneetti Affaariitti kan socho'aa ture magaalaa Finfinnee raasaa ture. Fooqiiwwan gurguddaa samii ga'an jigsuuf ture. Ijoollee Waaqayyoo fooqiin ijaaru kun eenyuufidha? Yoo gara Waaqayyootti hin dhiyaan fooqiin waggaa meeqa ijaarre daqiiqaa osoo hin taane sekendii tokkotti diigamuu danda'a bar. Kirkira lafaatiin diigamuu danda'a. Qabeenyi keenya wabii nuuf ta'uu danda'u. Wabiin keenya Waaqayyo qofadha. Gara isaatti dhiyaachuu qabna. Mallattoon kun maaliif nutti himame? Akka nuti gaabbii galluufidha. Akka nuti sarara fagaannuuf miti. Gara isaatti dhiyaannu. Waaqayyo keenya Waaqa fagoo miti. Waaqa dhiyoodha. Gara isaatti dhiyaannu. Yeroo kana inumaayyuu gara Waaqayyootti dhiyaachuu qabna malee isarraati fagaachuu hin qabnu ijoollee Waaqayyo. Ja'affaan ari'atamuu kiristaanotaa. Wangeela Maatewos 24:9. Kiristaanonni ni ari'atamu. Kiristaanonni ni dhaanamu. Kiristaanonni ni qalamu. Kiristaanonni qabeenyi isaanii jalaa fudhatamaa nu jedha. Ta'aan jiru kun samoona kan argaa jiru. Obboloonni keenya kutaa biyya Arsiitti namoonni baay'een sababa amantaa isaanii qalamaan jiranii iddoo adda addaatti namoonni kiristaana waan ta'aniif ajjeefamaan jiranii. Kun maaliif isinitti fakkaata? Bara dhumaadha. Kiristaanonni ni ari'atamu. Eeyyeenoo. Akka wanta hin taaneetti ni lakkaa'amu. Isaanii garuu waa'ee cubbuu isaaniitiif osoo hin taane waanuma kiristaana ta'aniif ni ari'atamu. Kun mallattoo bara dhumaati. Yoo ari'atamtan ijoollee Waaqayyoo eeyyee barri kun isinirratti raawwachaa jira. Raajii isinirratti raawwachaa jira. Isin garuu gaabbii gala. Gara Waaqayyootti dhiyaadha. Waaqayyoof dabarsaatee of kenna. Yeroo kana Waaqayyo immoo jireenya keenya nuuf sirreessa. Manni keenya gubbaadha. Addunyaa kana miti. Addunyaan kun ni darbiti. Akka waraqataa laakkasiin darbiti addunyaan kun ijoollee Waaqayyo. Darbitee immoo hin deebitu. Darbitee achi nafti. Addunyaa haaraatu dhufa. Addunyaa kana argachuudhaaf haaromnee gaabbii gallee Waaqayyoon eeguu qabna. Inni biroon qulqulluchi Qeerloos inni Yerusaalem maaluun jedha. Ari'atamni bara dhumaa kan bara jalqabaa ni caala. Bara Diiqilxaanoos, bara Tiraajiin, bara mootota Room keessatti kiristaanonni baay'een qalamaniiru. Haa ta'u iyyuu malee ari'atamuun inni bara dhumaa garuu kana caalan. Namoonni baay'een bakka hundumaatti qalamu. Haa ta'u iyyuu malee isaan hoolota Waaqayyoo waan ta'aniif. Isaan aarsaa Waaqayyoof ta'anii gara olitti ni ba'u. Kanaafuu yoo ari'atamnes yoo jiraannes nuti kan Kiristoosidha. Ijoollee Waaqayyoo raajiin nurratti raawwachaa jira. Cubbuu keenya waliin akka hin duuneef garuu gaabbii haa gallu. Kiristaanonni baay'een ari'atamaa jiru, du'aa jiru. Eeyyee barichi bara dhumaa waan ta'eefidha. Bara gaarummaan itti ari'atamu. Bara tokkummaan itti jibbamu. Bara jaalalli itti tuffatamu. Bara nageenyi itti salphatedha barri kun. Kanaafuu bara kana keessa salphachuun dirqamadha. Maaliif? Waaqatu jedhe. Kiristoosu jedhe. Jechi isaa immoo dhugaadha waan ta'eef. Inni biroonii lakkoofsa 7 gufachuuf walganuu. Abbaan ilma isaa dabarsee kenna. Haadhi intala dabarsitee laatti walganuu. Wal kaaduu kun ni ta'a. Har'a namoonni baay'ee wal ganaan jiran. Qarshii wadiraa liqeeffatanii lakki sirraan fudhanne jedhanii wal ganaan jiru. Jaalalleen jaalallee isaa ganaan jiru. Abbaan manaa haadha manaa isaa ganaan jiru. Abbaan mucaa isaa ganaan jiru. Biyyi bulchaan biyyaa warra bulan ganaan jiru.
hojjetaan hojjechiisaa ganaan jiru. Nuti ofii keenyaan of ganaan jirru ijoollee Waaqayyoo. Barichi bara dhumaadha. Ganiinsi ni baay'ataa nu jedha. Waaqayyo ganiinsa irraa nu fageessu. Ganuun kan seexanaati. Gantuun seexanadha. Maaliif kara seexanaa qabanna nuti? Gartuu seexanaa irraa adda baanu nuti amantootadha. Nuti gantoota miti. Kanaafuu barichatti ganumsi ni baay'ata. Eeyyee baay'ateera. Namoonni baay'een amantaa tokkitti gananii bahaniiru. Tokkitti kan taate Waaqayyoon kan laatamte qulqulleettii mana kiristaanaa gananii warroonni baay'een ba'aniiru. Ganiinsi ni baay'ata. Bara kana godoowwan baay'een ijaaramaa jiran. Mana amantaa tokkitti keessaa bahanii ganuudhaan deemaa jiran barichatu ta'aa jira. Hin ajaa'ibsiifatina. Waaqayyo warra gantootaa keessaa akkasin hin goone kadhadhaa. Yoo gantanii jiraattan gaabbiidhaan deebi'a. Baratti dammaqan barichi. Baratti rafan miti. Hanga yoomitti rafna? Gara Waaqayyootti deebi'u ijoollee Waaqayyo. Yeroo hundumaa Waaqayyo harka isaa bal'isee fannoo irratti rakkastiin nu eega. Yaa mucaa koo baga dhufte nuun jedha. Inni abbaa jalalaan tikee gaariidha. Hoolaa amanamaadha. Foonsaa dabarsee foonsaa kan nuuf kenne kan qaraan irratti nuuf qale. Lubbuu isaa fannoo irratti dabarsee kan nuuf laate. Inni dhugumatti abbaa amanamaadha. Abbaa akkasii eessaa arganna ijoollee Waaqayyo? Eessumatti hin argannu abbaa akkasii. Kanaafuu Waaqayyo gooftaan inni dhugumatti ganiinsa irraatii nu haa oolchu. Inni biroo 8ffaan raajonni sobdoonni ni ka'u. Ani raajiidha jedhanii of moggaasuudhaan ni ka'u. Kun bara kanatti baay'achaa jira. Mana amantaa ofiin hundeeffachuudhaan, godoo adda addaa ofiin hundeeffachuudhaan raajonni baay'een ka'an jirani. Ijoollee Waaqayyo kakuu haaraa keessatti raajiin hin jiru abadan. Kana jala muraa beekaa. Akka seenaa mana kiristaanaatti jaarraa lammaffaa keessa namichi Moontaanes jedhamu raajii qarshiidhaan gurguruu waan eegaleef, raajii waan salphiseef, Waaqayyoon waan salphiseef raajummaan mana kiristaanaa keessatti uffatameera. Kanaan booda wanti raajiin hin jiru. Raajiin hundumtiyyuu Kiristoos irrattidha kan inni dhaabbata. Maaliif? Waa'ee Kiristoos hin dubbatu. Raajiin hundumtiyyuu kakuu moofaa keessatti dubbataman waa'ee dhalachuu Kiristoos, waa'ee fannifamuu isaa, akkasumas waa'ee ol ba'uu isaa raajii tokkitti tofe kan isaa deebi'ee dhufuu isaa. Eeyyanni dhufa. Daawitiin dubbatameera. Waaqayyo gaafa dhufu garuu calin jedhu akka abiddaatti abiddi fuula isaatiin boba'a jedhee raajii nuuf dubbateera. Raajonni har'a kaanoo galgala kana nyaattaa, kana dhuddaa, mana kee kana si eegaa. Raajii soba. Raajii waa'ee waan nyaatamu, waa'ee waan dhugamu. Ijoollee Waaqayyo. Kun immoo raajii miti. Meetirooloojii miti. Jireenya hafuuraa. Borbokkaan hin rooba. Har'a aduun ni baati miti. Jireenya hafuuraa. Namoonni baay'een maqaa raajotaatu inni ka'u. Raajonni koo akkasiin hin turre bara. Raajii sobdoonni ka'u nuun jedhe. Namoonni karaa dogoggoraa irra deeman, namoota baay'ee dogoggorsu maqaa isaaniis ofiin moggaasu. Roomee boqonnaa 10:14 dubbisaa. Osoo hin ergamin akkamittiin lallabu, osoo hin waamamin akkamittiin dubbatu nuun jedha. Eessaa ergamu jaroonni kun? Osoo hin ergamin gara Waaqayyoo, Waaqayyoo cinaate osoo hin ergamin akkamittiin raajii ofiin jedhu. Eeyyatu isaan mude raajummaa kana. Raajonni sobdoonni ka'u. Raajonni sobdoonni kun mallattoowwan gurguddoo 4 qabu. Mallattoon tokkoffaanii faayidaa mataa isaaniitii fi addunyaa kanaa wajjin deemu. Waa'ee qarshii dubbatu, waa'ee badhaadhinaa dubbatu, waa'ee waan nyaatamu, waa'ee waan dhugamu, waa'ee badhaadhinaa dubbatu, waa'ee addunyaa kanaa qofa dubbatu jaroonni kun. Maaliif? Fedhiin isaanii kan foonii waan ta'eef. Kan foonii waan ta'eef. Ijoollee Waaqayyo raajota akkasirraa of eeggadhaa. Jaroonni kun gaafa isaan waa'ee foonii dubbachuu eegalan tuuffadhaa bukkee darba. Kan birooni sodaa namootaa irratti dubbatu. Namoonni waan baay'ee sodaatu. Dhayeechi sitti dhufaa. Gaafa galtu akkas taata. Gaafa galtu akkas taata jechuudhaani waan namoonni sodaatanitti dubbatu. Yeroo kana namoonni immoo gara laafutadha waan ta'eef ni amanu jiru. Ni amanu. Hin kufachuudha. Dhugumayyuu jedhu. Gaafa galtu akkas taata. Bakka yoon ta'e maan rakkoo qabaree. Waan sobaa dubbachuudhaan, seenaa nama sanaa qorachuudhaan, seenaa isaa irra deebi'anitti himu jiru. Kun raajii jedhama. Raaja sobdoota jaroonni kun. Inni biroon karaa mootummaa Waaqayyoo irraa nama maqsu. Eeyyeenoo. Dubbii sagalee Waaqayyoo faana akka hin buuneef, dubbii sagalee Waaqayyoo irraatii nama dabsu jaroonni kun. Har'a ka'aan jiranii. Mandara keenya keessa raajonni sobdoonni jiranii. Maqaa amantiitiin hundaa'uudhaan raajonni sobdoonni jiranii. Lallabdoonni sobdoonni jiranii. Cuubdoonni sobdoonni jiranii. Mana keenya keessa hin jiranii namoonni baay'een. Jaroota kanarraatii of eegnu jechuudha. Jaroonni kun sobdootadha. Isaan yeeyyiidha. Horota nyaachuuf kan fiiganidha. Yeeyyii akkasirraatii of eeggadha. Mallattoo fi dinqii gurguddaa agarsiisu raajonni kun. Yoo danda'an aduu gadi buusuu danda'u. Wangeela Maatewos boqonnaa 7:21 dubbisaa. Maqaa keetiin raajiin dubbanne, maqaa keetiin dhukkubsataan kaasne naan jedhu ani garuu isaan hin beeku. Raajii dubbachuu nama nuu miti. Seexanni raajii dubbachuu dandeessa. Raajii hojjechuu dandeessa. Namni raajii hojjetu hundumtu amanaa miti. Namni dhukkubsataa fayyisu hunduu amanaa miti. Ijoollee Waaqayyo raajii faana hin bu'ina. Raajii faana yoo buutan isin maqaa ta'uu qabdu. Innis maalidhaa? Dhaloota ejjitu jedhamtu. Dhaloonni ejjituu fi gaggalagaltuun raajii faana buutii nuun jedha.
ajaa'iba qofa hordofti nuun jedha. Nuti abbaa keenya beekna. Waa'ee abbaa koo raajiidhaan nama abbaa kootti. Abbaan koo abbaa kooti. Raajii arga dhiise waa'ee abbaa koo raajiidhaan amanuu hin qabaanne. Namni raajiidhaan Waaqayyoon amanu inni abbaa isaan nama hin beeknedha. Ganaa waaqa tolfamaa keessaa nama waamamaa jirudha. Nuti immoo mana isaa keessa jirra bara. Nuti immoo waaqa keenya beekna. Maaliif akka isaa amannu beekna. Ajaa'ibaan isaa amanna miti. Inni abbaa keenya waan ta'eef, inni gooftaa keenya waan ta'eef isaa amanna malee. Kanaafuu ijoollee Waaqayyoo raajonni sobdoonni nu sobaa oolu irraa fagaadhaa. Raajonni sobdoonni nuun jedhu abboonni keenya. Raajonni sobdoonni jedhu akka hantuutaatii nuun jedhu. Raajonni sobdoonni akka hantuuta summii nyaattuuti. Hantuutni gaafa summii nyaattu itti mi'aa daabboo keessa keessanii daabboo nyaatti garuu achi keessa summiin akka jiru hin beektu. Hubadhaa. Haa ta'uyyuu malee hantuutni summii nyaatte sun akka waan quufteetti immoo ni utaalti. Maaliif daabboo nyaatteetti bakka quufeera jettee of jechuudha. Garuu daabboo sana keessa summiin akka jiru hin beektu. Dhumarrattoo garuu keessa ishee ni gubataan. Marsiin sun yookaan summiin sun garaa ishee guba. Dhumarratti osoo utaaltu duuti nuun jedha. Ijoollee Waaqayyoo raajonni baay'ee sobdoonni qoricha adda addaatiin fakkeessuudhaan sagalee Waaqayyoo akka daabboo fakkeessanii summii bakkee dhaabutan achi keessa kaa'anii sin nyaachisaa jiru. Maaf duutu hin jalaati. Jalaa baqadhaa. Jalaa baqadhaa. Kanaafuu Waaqayyo gooftaan kan itti qoofamu miti jechuudha. Akkamittiin jaroota kanarraati adda baana? Dubbiin kun dubbii joora waan ta'eef. Jaroonni kun sobdootadha. Tokkoffaan ija hojii isaanii ilaala. Ija hojii isaanii akka ilaaltan nuun jedha. Wangeela Maatewos boqonnaa 7 lakkoofsa 16 gaafa dubbistan ija isaaniitiin isaan ni beektu. Ija isaanii ilaala. Ija jechuun kana miti. Ija hojii isaanii. Namni kun ni soomaa. Namni kun ni sagadaa. Mana kiristaanaan deemaa. Waa'ee dubbii Waaqayyoo hangam beeka. Eessatti barata jedhaate adda baasa. Isa booda jireenya isaa faana bu'a. Namni kun kanaan adda ba'uu danda'a. Kan biraa dubbii wangeelaatiin adda baasa. Namni kun dubbii wangeelaa dubbii sagalee Waaqayyoo irraatti dabee deema yoo ta'e, kitaabni qulqulluun soomi jedha inni soomu yoo ta'e, kitaabni qulqulluun kadhadhu jedha inni kadhatu yoo ta'e, kitaabni qulqulluun waa'ee tokkummaa lallaba inni garuu waa'ee adda ba'iinsa lallaba yoo ta'e inni raajaa sobaadha. Waa'ee foon isaatiif qofa yaada yoo ta'e inni raajaa sobaadha jechuudha. Kanaafuu raajota akkasirraa baqadhaa. Inni birooni humni ni baay'ataa nuun jedha. Hamminni ni baay'ata. Hamminni bara dhumaatti ni baay'ata. Hammina jechuun maachuu akka ta'e beektu. Garaa jabinni ni baay'ata. Namni osoo namni wal ajjeesaa jiru dhiisee bukkee darba. Namni osoo tokko beelaa jiru ofiitii buddeena baay'ee nyaata. Hamminni ni baay'ata. Sababa kanaafuu maaltu ta'a? Jaalalli ni dilalloofti nuun jedha. Hamminni gaafa baay'atu jaalalli ni bada. Ijoollee Waaqayyo Waaqayyo jaalala nuuf akka namni jaalala hin qabne Waaqayyoon hin beeku. Tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 8 dubbisa. Waaqayyo jaalala. Namni jaalala hin qabne Waaqayyoon hin beeku nuun jedha. Jaalala qabaadha. Waaqayyoon qabaachuuf jaalalli barbaachisaadha waan ta'eef. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee jaalalaa iddoo baay'eetti dubbateera. Inni maqaa isaatiin jaalaladha. Inni humna jireenya isaatiin jaalaladha. Namni jaalala hin beekne inni Waaqayyoon hin beeku ijoollee Waaqayyo. Kanaaf qulqullichi Yohaannis inni afaan warqee maal nu jedha? Hiikaa kitaaba Wangeela Maatewos hoomilii 76 irratti akkas nu jedha. Jaalalli yommuu qabbanaa'u namni akka bineensaa wal nyaataa nu jedha. Jaalalli gaafa qabbanaa'u namni akka bineensaa wal nyaataa. Jaalalli hin jiru taanaan amantiin duudaa ta'a hin argu hin dhagahu. Hafuuras hin qabu amantiin sunii nuun jedha. Dhumni barichaa dhiphuu qofa osoo hin taane gara jabina namootaatiin ni mul'ata. Gara jabinni kun eessaa dhufa gaafa jennu jaalalli waan baduufidha. Qulqulluu Qeerloos Iyerusaalemis kutaa kana gaafa nuuf hiiku Wangeela Maatewos boqonnaa 24 lakkoofsa 1 gubbaarratti mallattoon dhumaa barichaa inni guddaan gadda yookaan beela osoo hin taane badiisa jaalalaatiin jedha. Jaalalli badee jennaan wanta hundumaatu badee waaqatu badee isaan gidduudhaati. Tokkummaa badee isaan gidduu. Waloomina badee isaan gidduu. Jaalalli walitti hiitu waan hundumaati. Qulqullichi Phaawulos akka nuun jedhu jaalala amantii abdii nuun jedha. Kana hundumaayyuu jaalalli ni caala jedha. Bara kanatti jaalalli ni dilalloofti. Ijoollee Waaqayyo laphee keessan keessatti jaalala horadhaa. Cubburraa fagaadhaa. Gara Waaqayyootti kottaa. Obboleessa keessan obboleettii keessan jaalladhaa. Qomoodhaan waliin qoodinaa. Sanyiin waliin qoodinaa. Mandaraan waliin qoodinaa. Amantiin waliin qoodinaa. Gara Waaqayyootti guddadhaa. Waaqayyoon fakkaadhaa. Nuti fakkii Waaqayyooti. Waaqayyo immoo jaalala. Waaqayyoon maaliin fakkaanna gaafa jettan jaalalaaf jaalala qofaanidha. Inni birooni 11ffaanii wangeelli addunyaa hundumatti lallabama. Wangeelli bakka inni itti lallabne afaan adda addaati. Addunyaa kanarratti afaan 7,000tu jira. Isa kana keessa afaan 400tti wangeelli hiikameera. Kan sin ajaa'ibu. Wangeelli afaan hundaan lallabamaa jira. Nam tokko wangeela hin dhageenye jechuu hin danda'u. Moobaayiliinsaa wangeela baatee jira. Mana keenya reediyoon wangeela nutti dubbata. Mana keenya TV wangeela nutti dubbata. Eessa yoo deemne wangeela dhageenya. Taaksii keessaa wangeela dhageenya faaruudhaan caqasa adda addaa taaksii irratti barraa'anii
nutti lallabu waaqayyo jaalala. Waaqayyoon galateeffadhu nuun jedha. Wangeela iddoo hundumaatti lallabamaa jira. Bara dhumaa kan nutti murteessu wangeela kanadha. Wangeela jechuun Kiristoos Iyesuus jechuudha. Sagalee misraachuu jechuudha. An sagalee kana dhageenya jechuun dandeenya. Sababiin isaa sagaleen isaa bara baraan kan jiraatu soba kan hin qabnedha waan. Badiisi yookaan wanti hamaan cigaa isaa kan ta'e mana qulqullummaa keessa dhaabbataa nuun jedha. Badiisa kan ta'e badaa kan ta'e waaqayyo kan hin jaallanne bakka qulqulluu dhaabbata. Waaqayyo kanarraa nu oolchu ijoollee waaqayyo. Baay'ee nama gaddisiisa kun qulqulluu kan ta'e waaqayyo bakka jirutti xuraa'aa kan ta'e seexanni dhaabbata. Kara adda addaa dhaabbata. Mana qulqullummaa keessatti laphee keenya keessatti waan xuraa'aan dhaabbachaa hin jiru. Mana qulqullummaa keessa wanta gaarii jira har'a. Kara tajaajiltootaa wanta gaarii dubbatamaa jira har'a. Cubbuu meeqa baannee gaabbee osoo hin galin dhaabbachaa hin jirru achi. Laphee keenya keessa xuraa'ina meeqa jira har'a. Bakka qulqullummaa wanti badiisaa gaafa galu barichi bara dhumaa akka ta'e hubadhaan jedha. Laphee keenya quran gaabbee agan. Gara isaatti guddannu ijoollee waaqayyo. Gara isaatti gaafa deebinu dhugaanis ni jedha nuti hirmaattuu maaddii isaa taana. Beekaan hayyuun mana kiristaanaa Awugisxoos ka jedhamu maalluun jedha kun cubbuu namni ofii isaa akka waaqaatti bakka waaqayyoo buusuudhaan jedha. Bara dhumaa san cubbuu isaa waaqessaa. Aayee cubbuun hojjedhe kun sirriidha jedha. Bara kanarra gahaa jirra ijoollee waaqayyo. Qulqullichi abbaan keenya faarfataan daawwatu maal jedha beektu? Yaa waaqayyo cubbuu gara jabinaan hojjetamurraati na oolchi jedha. Waaqayyo cubbuu gara jabinaan hojjetamurraa na oolchu. Maal jenna kanaan achitti? Har'a namni osoo beekuu ajjeesa. Namni osoo beekuu hata. Namni osoo beekuu qabeenyaa mana kiristaanaa hata. Namni osoo beekuu qarshiidhaan waltajjii mana kiristaanaa bitaa jira. Namni osoo beekuu dabarseetoo cubbuudhaaf of kenna. Namni osoo beekuu cubbuuwwan gurguddoo Sadoomiif Gomoraa hojjeta. Kana caalaa cubbuun gara jabinaa jira. Bakka qulqullaa kan ta'e waaqayyoon kan filate sana maal taane xureessineerra gara isaatti dhiyaannu kan qulqullee isa qofadha waan ta'eef. 13ffaa dhiphuu guddaa ta'a. Dhiphuun ajaa'ibaa ni ta'a bara dhumaatti. Eeyyeenoo hundaan fakkeenya nuuf ka'a. Bara sanatti dubartiin ulfi wayyoo. Warroota dhukkubsataadhaaf wayyoo. Warroota garaatti baataniif wayyoo. Barri sun bara ajaa'ibaadha waan ta'eef sababiin isaa barichi bara cimaadha. Of eeggadhaa qophaataa nuun jedha. Dhiphuu guddaa ta'a. Dhiphuun kanaan dura ta'ee hin beekne guyyaa kanatti ni ta'a. Mallattoo guddaan samii irratti ni argata. Ergamoonni waaqayyoo ilma waaqayyoo wajjin ni dhufu. Faaggaan ni afuufama. Yeroo sanatti kanaan dura ta'ee kan hin beekne abiddi fuula waaqayyoo dura baba'a. Yeroo kanatti ni dhufa waaqayyo. Gaafa dhufu garuu akka jalqabaa sana dhukannaan hin dhufu. Ifaan ifatti dhufa. Waaqayyo keenya ni dhufa. Gaafa dhufu garuu calin jedhu tokko tokko keenyatti nu murteessaa nuufis murteessa. Waaqayyoon akka nutti murteessine. Akka nuuf murteessuuf waan gaarii hojjennu. Dubbii lallabamaa jiru kana dhageenyu. Kanaafuu dhiphina kana jalaa ba'uuf dhiphinni kun sodaachisuuf miti. Dhiphina kana sodaannee gaabbii gallee mirga akka dhaabbannuuf. Yeroo waaqayyo dhufu sana hoolonni gara mirgaa re'oonni immoo gara bitaa dhaabbatu. Isa boodanii eebbisa waaqayyo gooftaan warra mirga jirtanii isin ajajamtootadha waan taataniif. Isin hoolota koodha waan taataniif. Isin sagalee koo dhageessaniitu waan taataniif kottaa abbaan koo kan isiniif qopheesse. Mootummaa bara baraa galaa nuun jedha. Waaqayyo sagalee kana nu dhageessisu. Sagaleen kun sagalee jireenyaa jedhama. Har'a nam tokko barshee gaafa taa'u, faarfatee gaafa taa'u, tajaajilee gaafa taa'u, waaqayyo sagalee jireenyaa si haa dhageessu jenna. Maaliifidha? Sagalee kana dhaga'uudhaaf hawwina hundi keenya iyyuu. Waaqayyo akka hojii keenyaatti illee hin dandeenyu. Akka aaraaf akka dhibama isaatti sagalee kana nu haa dhageessisu. Warri bitaa immoo jiru isaan immoo re'oota fakkaatanii qullaa isaanii gurraachaanii dhaabbatu. Waaqayyo gooftaanis narraa deemaa jedha. Isini gaafan beela'ee ture beeluu nan baasne. Gaafan dheebodhee ture dheebuu nan baasne. Gaafan keessummaa ta'ee dhufe nan bulchine. Gaafan hidhamee nan gaafanne. Walumaa galatti hojii kiristaanummaa hin qabdan isin narraa deemaatti hin jedhu. Waaqayyo kanarraatti ni oolchu. Har'a namoonni baay'een jireenya kana keessan jiraatan osoo qabnu namoota gargaaru. Gara jabinaan osoo buddeena 3-4 manaa qabnu inni tokko bakkeedhaa beela'aa jira. Osoo uffata 4-5 manaa qabnu inni tokko bakkeedhaa qullaa bulaa jira. Ijoollee waaqayyo kanaafuu namoota gargaaru. Hojii kiristaanummaa hojjennu. Namootaaf garaa laafnu jaalala haa qabaannu yoo akkas goone dhugaan nu sinin jedha mootummaan waaqayyoo kan keenyadha. Mootummaan waaqayyoo kan qulqullootaa fi kan gara laaftotaati. Kan warra ajjeestotaa fi kan warra sagaagaltootaa miti. Gara waaqayyootti haa dhiyaannu. Inni dhuma mallattoowwan samii irratti ni mul'atu nuun jedha. Samii gubbaa irratti Ariyaamirraati waaqayyoo ilmi ergamoota qulqullootaa wajjin ni dhufa. Yeroo sanas faaggaan ni afuufama. Yeroo kanas dhumni baraa ni ta'a. Addunyaan kunis akka waraqata darbiti. Addunyaan hin darbine Yerusaalem samiin nuuf banamti. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 11:19 gaa dubbistan mootummaan waaqayyoon samiin ni baname achi keessattis taabonni qulqulluun ni argame nuun jedha. Bakka taabonni qulqulluun jiru sana galla kan nuti. Isheenis dubroo Maariyaamidha. Qulqullichi abbaa Riyaakos taabonni isheen samiirra jirtu sun taabor Zadoor sun taabonni ifaa suni
qulqulleetti dubroo Maariyaamidha bakka sanatti isin haa galchu nuun jedha. Waaqayyo bakka sanatti nu haa galchu. Walumaa galatti guyyaa kana guyyaa sodaachisaadha. Guyyaa baay'ee cimaadha ijoollee Waaqayyo. Barri dhumaa kun eenyutti iyyuu hin himanne. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos barri kun yoomidha jedhamee gaafa gaafatamu bara sana kan beeku Waaqayyo qofadha. Eenyuyyuu hin beekutti hin jedhe dammaqaa nuun jedhe eeyyeenoo warri raftan irri barraati kaa dammaqaa. Dammaquu qabna ijoollee Waaqa. Namoonni baay'een rafaa jirra. Warri kaan ejja keessa rafaa jirra. Warri kaan immoo hama keessa sanyummaa keessa rafaa jirra. Warri kaan wal qooduu keessa addunyaa kana keessa miidhagina addunyaa kana ilaallee rafaa jirra. Achi keessaa ta dammaqu. Dammaqneetoo gara isaatti kaanu namni dammaqee irri barraati waan gaarii hojjeta. Amma dhumaatti immoo kan dhaabbate ni fayyaa jedha. Amma dhumaatti immoo dhaabbachuu. Kaleessa ortodoksii turre bor gantuu akka hin taane. Kaleessa qorrobaa turre bor immoo ganaa akka hin taane. Kaleessa nama jaalalaa turre bor immoo nama jibbiinsaa akka hin taane Waaqayyo akka nu oolchuu fi hanga dhumaatti dhaabbachuu qabna. Hanga dhumaatti kan dhaabbate inni ni fayyaa nuun jedheera waan ta'eef. Walumaa galatti mallattoowwan kunii 14dha. Baay'een isaanii warreen kana har'a addunyaatti raawwatamanii jiru. Tokkollee namni keessaa amma samii irratti eeguu qofaan nu hafaa jira. Ijoollee Waaqayyo guyyaan fayinaarradha. Gaabbi gala. Waaqayyo gaafa dhufu maalitti laanna? Harki keenya maaltu jira harki keenya? Maaltu jira harki keenya keessa? Maal qabannee jirra? Cubbuu keenya itti agarsiisna. Cubbuu keessan dhiqadhaa deemaati. Gara lubaatti deemarraa dhiqadhaa cubbuu keessa. Fooniif dhiiga isaa nyaadhaa. Yeroo kana Kiristoos gaafa dhufu mucaa kottu nuun jedhe. Mirga nu dhaaba. Waaqayyo foon isaa dhiiga isaa nyaanne gaabbii gallee mirga isaa akka dhaabbannuuf fedhaa fi eeyyama isaa isa guddaa nuuf haa ta'u. Kiristoos Yesuus fakkeenya kana mallattoowwan kana kan nutti hime akka nuti bollasii ol gallu osoo hin taane akka nuti sodaannee jaalala isaatiin gara isaatti deebinuufidha waan ta'eef nutis dha'icha kanarraatii fagaannee gara isaatti akka dhufnuufi Waaqayyo gooftaan laphee keenya nuuf haa banu kan nu barsiise Waaqni abboota keenyaa maqaan isaa kan qulqullaa'e kan eebbifamuuf haa ta'u galatooma.